Lallaba magaalaa Shaggar kutaa mana lubummaa Kooyyeeffachee mana kiristaanaa Kooyyee gaara humnaa qulqulluu Gabri'eelitti yaa'iin hafuuraa guddaa mata duree wangeelatti hin leeyya'u jedhuun guyyoota 5f gaggeeffamaa ture xumurame. Lallaba magaalaa Shaggar kutaa mana lubummaa Kooyyeeffachee mana kiristaanaa Kooyyee gaara humnaa qulqulluu Gabri'eelitti yaa'iin hafuuraa guddaan mata duree wangeelatti hin leeyya'u jedhuun guyyoota 5f walitti fufinsaan gaggeeffamaa ture nagaan xumurameera. Yaa'iin kun akka milkaa'uuf qajeelfamnii fi hordoffiin waajjira mana lubummaa kutaa magaalaa Kooyyeeffacheef galaan irraa kenname shoora guddaa kan taphate yoo ta'u deeggarsaa fi qindoomina hojjettootaa bulchiinsa mana kiristaanichaa fi yaa'ii lallabaatiin galma ga'uu danda'eera. Yaa'iin kun tajaajila barumsa wangeelaa fi faarfannaa barsiisota akkasumas faarfattoota beekamoon kan tajaajilame yoo ta'u amantoonni hedduun irratti hirmaachuun eebba qooddataniiru. Bulchiinsi mana kiristaanaa fi yaa'ii lallabaa qajeelfama waajjira lubummaa kutaa magaalaa irraa kennameef akkasumas yaa'ichi nagaadhaan akka xumuramuuf qaamolee gumaacha taasisan hundaaf galata guddaa dhiyeessaniiru. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallaba magaalaa Shaggaridha. Diabilos Marcos